Oduu simbirtuu kabajamtoota hordoftoota keenya guyyaa kaleessaa Dubaay keessatti qarreen laayibii waraabaa turte eega baangaaliin tokko mataa isheerraan mul'atee asan jiraa jedhe dhiirota biratti yaaddoo uumeeraa jedhu kanneen Dubaay keessaa haadha warraa qabanus ta'e jaalallee qaban guyyaa kaleessaarraa kaasanii kanneen haadha warraa isaanii kaa jiran kanneen jaalallee isaanii bilookaa jiran dachaadhaan dabalaa jiru jedhe durboota biyyoota arabaa jechuun qeequmsa jara mudataa jiru ofirraa qolachuuf durbootan muraasaa jettanii maqaa keenyan balleessinaa jechuun durboonni Dubaay keessaa kumaatamaan lakkaa'aman hiriira nagaa karaa TikTok ba'aa jiru. Haaluma kanaan dubartoonni kumaatamaan lakkaa'aman lammummaa biyyoota biraa kanneen ta'an kanneen akka Baangilaadesh, Suudaanaawwiif kanneen akka Indiyaa waliin bultii ijaaraa ijaazaa bu'aa jiru jechuun komii yeroo irra deddeebiin ni dhaga'ama. Dubaay keessatti keessa deebiin katattaasifamu guyyaa kaleessaa namichi tokko toora laayibii hawaasaa irratti qarree lammii Oromoo taate tokko isiidhaa laayibii waraabaa jiru asan jiraa ijaazaa buuseen bira jiraa jechuun mataa isaas qabee eega nu agarsiisee booda faamilii yookaan maatiidhaa jechuun eega deebii kennitee haasaan harkaa wal dheeraa jedhu haala kanaan toora miidiyaa hawaasaa irratti kan qoodamaa jiru lammiiwwan biyyoota biroo durboota keenya waan fuudhaa jiranuu kanneen haadha warraa qabdan ta'e Dubaay keessaa fuuchuuf karoora qabdan guutumaan guutuutti of eeggadhaa jechuu dhiironni komii qaban ibsataa jiru. Haala kanaan Dubaay keessaa sagalee komii dhageessisuuf kanneen karaatti ba'aa jiran nuti nagaadhaa mana xalabaa jirra jechuun kanneen komii dhageessisaa jiran jiru. Haala kanaan durboowwan kumaatamaan lakkaa'aman baangaalii waliin hariiroo jireenyaa seeraan alatee jiraataa jiru kun bultiidhaaf jara hin taanuu jechuun mormamaa jiru. Durboota Dubaay jechuun addatti qeeqamaa jiran bultii isaaniirraa fagaadhaa akkasumas jaalallee kan qabdan bilookaa eega jedhamee booda guyyaa kaleessaatii kaasee kanneen haadha warraa Dubaay keessaa qaban hiikaa jiru kanneen jaalallee qaban gara bilookiitti yoo seenaa jiran haala adeemsaa keessanii Dubaay keessatti deemsisaa jirtan haadha warrummaaf hin taatan jechuu durboonni Dubaay qeeqamaa jiru. Haala kanaan durboota Dubaay keessaa kanneen ibsa baasan keessaa tokko ibsa baaseen nuti kanneen mana madaam keessa jirru dalagataa jirraa jettu nuti bultii sababa nama muraasaaf dhabuu hin dandeenyu namoonni muraasni lammoota biyyoota garaagaraa waliin hariiroo jireenyaa seeraan ala ta'e jiraachuu malu garuu nuti miskiinota cunqursuu hin qabdanuu jechuun gabaasaa jiru. Odeeffannoo dabalataaf bal'aa ta'e karaa laayibii waan dabarsaa jirruuf laayibii irratti